jaalala gowwaa hin ta'in saayinaa laali feenet yeroo dhiyooti akka koo keessa seenti. Waan hundumaayyuu akka ati jettetti wal madaalchiseen adeemsisa. Homaa tokkottuu hin dhiphatinati. Tole kolma ko, tole garbicha ko. Maani kana asitti laxxafuu dhaqe hojiin qabanii kana sitti fincaa'u saree qofaadha. Ani si kitaaba gushoo ammayyaa jedhu kanaan afaan Oromoodhaan qopheessee fi dhaloonni qubee afaan isaaniitiin afaan Oromoodhaan dubbisanii hubatanii maarshaal artii kana isaaniif galee akka isaan hojjetaniif jedhee. Mucaa biyya ittiin qabamin namoota sammuu murruusaatti waan hundumtuu mismaara fakkaatu namoota corgoggoo ittiin muufanii. Nan saalfadha. Asoosama jaalalaa argachuu hin danda'u. Abbaa kana! Maali kun? Naantitii machooftuu nana. Oolmaan irraa qabda. Oolmaa gatii jabaa. Gatii oolmaa keetiif jaalala. Qulqullummaan irraa siif qabata. Gaaffii jaalalaan siif dhiyeessitti balbala cufatte. Lataadhaaf onnee kee waan bante natti fakkaata. Ati hattuun intala namantuuf jedhan. Garaan si haajatu ba. Ani filataan jaalala ho'aadhaan qabamneerra. Ispoortii keessatti hirmaachuun isaanii baay'ee nus akka filatii keenyaatti hirmaannaa shamarranii baay'ee jajjabeessina. Kanas lafaa kaatee isaaniif caraantee jitu. Arraba kee kana keessatti dachaaseen hodheesiif gabaabsa. Daraaraa gaarii kutachuu qoree hedduu keessa darbuu qabdu. Tasgabbaa obboleessu. Dubbiin eenyuuf hin tolu. Humna fayyadamuunis mancaasuu yoo ta'e malee ijaaruu hin danda'u. Ana balleesse. Utuun qoricha isaa massaaqanii moo masfaaqaniidhaan wal jaallachiisu sanatti godhee kenne ta'e natti marmiti turte miti. Addunyaan kun gara jabeettiidha. Dhiifama gaafachuun amala nama bilchaataadha. Dhiifama namaa gaafachuunis amala nama qaroomaadha. Yeroo hundumaa waan dhufee akka keenya seenu waa'ee osoo hin taane hojii kana illee hojjechuu amaleeffachuu danda'u qaba.